Dhaba qarshii moo jibba eenyuun nutti himaa qarshii shiroorra tarre alkooliif jimaa. Kitaaba tokko bitachuun akkamii cimaa. Namatti tola dhuguma. Hin bitattu jechuudha hundi keessan naamilee keessan mooraalii keessantu beekama. Dhiyoo kana seexanni tokko Finfinnee keessa iyyiteennaan amma waan hundumaa qeerroon namarraa baasa miti. Bayi keessa bayi keessa jennaan Oromiyaa alchilim jedhanii kana booddee bayi maqaa qeerrooti bayi maqaa qeerrooti በቄሮ ስምማ እወጣለሁ። Guyyaan irraa kitaaba adaboon diinagdee jechumti kun qoftiyyuu anaaf gahaa ture. Diinagdeen hin jiru taanaan qabsoon karaa kamiin iyyuu nama rakkisa. Odoo diinagdeen keenya takke odoo diinagdeen keenya hundi keenya osoo horisa taane ilaal magaalaa Yuunaayitid Isteetiin fakkaate biyyi keenya kun namni tokko iyyuu rakkinaaf jedhee kaleessa isuma diinuma isaa yoomseef ergamee saba isaa immoo fitu ture. Rakkinatu isa geessa. Garuu rakkinaaf saba ofii nyaachuu irraa rakkinaa fi garaa maratanii miila ofii qallaatanuu jiru miti maal saba ofiitiif otuu waan fedhe jiru. Buzeen barsiisaa ture kanaaf dubbii akkas tarreessa barsiisummaa isaatti deebi'e. Kooti jaakettii masaa beeksisa sirriitti barsiisaa akka ture. Maal taaseetan bira qabaan dhirsan ta'u asiqii naammadhu jetteedhaan yaada manaa abbaa manaa ta'utti garagaluu baay'isee fakkaata. Maaliifi namni kallattii garaagaraatiin qabsoo finiinsaa ture waanuma dandeenyuun kallattii dandeenyuun waan ofii kan jettu jechuudha. Namoota hedduun asii kan miila isaaniitti dhaban jiru tokko tokko immoo itti fakkeessa. Itti fakkeessaan dhirsan ta'u jechuudha. Kana booddee hojjennaan tokkummaadhaan hojjechuudha. Tokkotu yeroo darbe babbareedeedhuma suufii uffateetu gadi ba'aa ijoolleen keenya guyyaa guyyaatti wareegamaa turanii. Akkuma carraarra isaas wayii dhukaatee dhattee bira dabartee girgiddaatti litti fakkaata. Addibbe kufe inni garuu rukutamne. Achuma ciisee mataa ol qabatee qabsaa'aan hin kufa qabsoon itti fufaa jedhanii. Amma namichi kun hin rukutamne hin kabalamne maal qabsaa'e qabsaa'aan hin kufa qabsoon itti fufa. Hin fakkeessinu jechuu barbaadne. Amma immoo waan tokko isin jedha. Waa'ee daamuu mallattoon bara kana kalkuleeshinii keessa galee jireenya biyya kanaa. Eda'uudha. Hir'isuun hin jiru. Kan irratti hin jiru. Edaamuu kunoo edaamni akkamiree isinoo garam jarri kaanoo. Edaamuu silaa baay'ee barbaachisaa. Garuu negeetiivii poozitiivii eda'uu zeeroo nu taasisa. Ishee raakkisaa ishee raakkisaa ishee raakkisaa. Anuu dura niitii fuudhuu jibba. Kanan bulaa turan badhee jilbaa. Qorra isaatiin du'ee qoonqoonis naa gamee naa darbe kun organ iyyeettii kakoochiin walitti da'amee abas eda'amee abas eda'amee guyyaa qaamaa oolee kanan dhugaa bulu jaamboo liqeeffadhee amma manaan ba'uu ishee biraan ka'uu daabboo mi'eeffadhee mi'eeffadhe aboo aboo mi'eeffadhe aboo mi'eeffadhe. Eda'ama irraa nyaadhaa jechuun agabuu jechuu kiyya. Yes, I can. Afuris. Tolee barsiisa. Ingiliffa kana gidduu gidduutti nan liqimsa malee anis. Hamilee nu kennaa fi maal waa'ee ida'amuu irratti geenyaan callistanii. Kitaaba dhibba faa baatanii deemu warri kitaaba gurguran achi keessa kitaabni afaan Oromoo meeqa jira? Yeroo baatanii deeman hin jiru miti? Akkasumas siisteemii akkasiitiin saba tokko ajjeesuu barbaadde jalqaba aartii isaa ajjeesii waan jedhamuuf eenyummaa isaa ajjeesuu waan ta'eef ergasii safuun keenya duudhaan keenya aadaan keenya illee nu jalaa badee saba miliyoona 40 garuu kitaaba keenya 40 guutuu dhiisuu danda'a naannooma sana ta'uu danda'a. Kanaaf safuun bade gidduu tokko intalli tokko erga safuun badee kitaabi keenyas dhibee duudhaa keenya namni nu barsiisu dhibee durbummaa ishee jala badee natti fakkaata. Mana murtii dhattee akkam jettee sirbite seetan? Yaa jaranaa wallaalee mana koo na balleessee deeme gurbaan tokko. Wantichi naaf miliyoona baasaa qabaa fidaa naaf haalaatu kaasaa. Ani waggaa dheeraa durbummaan tureefi gaafuma heerumuu kabaja argachuufi gurbaan kun harkatti balleessa abdii kiyyaa. Maaloo eessan dhaqaa daa'iman diikiyyaa. Boonsaa koo, boonsaa koo, waan abdii koo na keessaa baafatee siim kaardii koo. Eessan dhaqa gurbaan na salphisee, kunoo harka qullaan na hambisee. Itti jedhanii maaliif of ta'uu gaafa dhiisnu aadaan keenya duudhaan keenya badaa gaafa deemu salphina nutti dhufa. Kanaaf anaaf immoo harka walitti rukuttanii amalee maal amalee keessan jiru.